19ffaa irratti absuudaan maaliif dawaadha? Abasuudaan. Albukuuru bishawniizi jedhan. Yunaqqi ra'sa min as-sudaa wal awjaa. Namni mataan isa dhukkubu mee itti fayyadame, mee namni mataan dhukkubu, mee namni yeroon hedduu mee mataan dhukkubu mee laayikii godha. Eh? Mee namni yeroo hedduu mataan si dhukkubu jira, mee maammadoollee haa ta'u, dhiiraa haa ta'u, dubartii haa ta'u. Mata makaa na dhukkuba, bakkuma lamatti wajjaan na baasaa namni jettu. Eh? Namni mataan isin dhukkubamu ijoollee biyya Arabaa tana namni mataan hin dhukkubne hin jiru. Namni mataan hin dhukkubne hin jiru biyya Arabaa kana keessa. Akkasiimi? Namni mataan hin dhukkubne jiraaree hin jiru. Yoo dhugamaan bakka namuma yaani mashii wayii taate malee nama maraa mataan ima dhukkuba. Kaan cinaa kana dhukkuba. Kaan asiin dhukkuba. Kaan walakkama kanaan dhukkuba. Rakkisa. Dhibeen mataa kunillee rakkisa. Xayyib, namni mataan dhukkubu akkam godha? Namni mataan si dhukkubu akkam goota? Mataan suni mumkin jinni irraayyuu haa ta'u, sihrii haa ta'u, ija namaayyuu haa ta'u, ima fayyadaree absuudaan hin beeytani. Albukuuru bishawniiz, bukuura gooteetumaan ibidda qabsiiftee akkuma hixaana mana keessa aarsan kanatti ibidda qabsiiftee absuudaa kana itti nayxee tatabakhar bihi akkanatti irra teettee ibiddi libsii gadi uffatteetiin ilaal akkanatti ulatta absuudaa aara isaa san jecha yunaqqi ra'sa min as-sudaa'i jedhan, mataa si dhukkubu san hin qulqulleessaa jedhan. Si galee mataa bowwoo mataa kasitti jiru san nagahatti si dabarsaa jedhan itti fayyadame. Tilaal amma namni mataan si dhukkubu ammumamee gadi bahiiti maa taksar shee wanna tamma kasaartu jira, wanta akkan jiru qaaliidha, wanni qaalii miti, riyaala 5, 4n hin bitta absuudaa. Akkam gootare? Ibidda qabsiiftee khalaas waa keessa buuftee isa ibiddarra keettee akkanatti aarfachuu, akkuma bukuura godhan kanatti, akkuma bukuura mana keessa aarsan kanatti gartanii absuudaa mee aarfadhu, mataa si dhukkubu nagaa si dabarsaa jechuu. Si galee mataa si dhukkubu nagaa si dabarsa. Zamana duraanii ummanni asiin dura waggaa miliyoona meeqa jiraate? Kiniiniin hin jirtu, obboleessa kiyya. Ati amma kiniinii mana yaalaati, saydaliyyaa fi mana mustashfaa, ispitaala garagaraatii sitti gurguran kana lafa jalaan baasu. Namni homa garagaraa mukiinuma kanarraa walitti qabee birrii nagaatiin sitti gurgurata. Ati amma ka'uumaa kana akkanatti yoo sitti himanoo, kiniinii bowwoo jettee riyaala 50 100 baasurra absuudaa riyaala 5n baaftee biddilibsii kee gadi haguuggattee hafuura isaa san, aara isaa san ulattee nagaatti yoo tarte siif bareedaadhaa jechuu. Sii galee akkas. Tayyib. 20ffa irratti absuudaan maaliif dawaadha? Akhi, shorxaan hin jirtu. Shorxaan eessa jirti? Shorxaan Saudi Arabiyaa keessa qaata badde. Maal goote amma? Maal qabdi shorxaan Saudi Arabiyaa keessa? Namni mana hidhaa guutee jira. Isinii galee? Amiin, amiin, amiin. Qeerroo Ibrahim. Afaan Arabaatiin maal jedhama, ustaaza? Habbatu sawda. Abdul Latiif Arsii, habbatu sawdaa jedhama. Absuudaan afaan Arabaatiin habbatu sawdaa. Faaxilee gaafadhaa kana, dubartiin hin beeyti, mana Arabaa waan dalabduuf. Absuudaan afaan Arabaatiin habbatu sawdaa jedhama. Isinii galee? Afaan Arabaatiin illee barreessee jirani, mata duree gubbarra hin jiraa miti, habbatu sawdaa awil baraka awil shawniz ka jedhu san. Isinii galee? Akkasitti fayyadamtan. Tayyib, 20ffa irratti absuudaan maaliif dawaadhaa yoo ka jennu taate, cilaajul awraam, iita nama harki yookaa si iita'ee yookaa namatu mataa kana si dhahee kun akkana si iita'ee, walumaa galatti iita garagaraa nama qaamni isa iita'e, duuyda haa ta'u, mataa haa ta'u, qaama iita'e absuudaan dawaadha. Akkamitti dawaadha qaama nama iitame yoo jedhamu taate, in quliya warubita calayhaa haarran jedhan. Absuudama kana ibidda irratti nayxee, eela irratti nayxee akkana akooyta. Akkuma nama buna kunoo awwala firee bunaa kana ibiddarra kaanii akkana waliin dhahanii mitiiree, dubartiin hin beeytan. Akkasuma goota absuudaa kana takkaa ibiddarra olii gadi ooftee, eelerra olii gadi ooftee wayta inni oo'ee tiniin jedhe achii fuutee iita san gubbarratti hiita. Bakka qaamni si iitaye san gubbarratti hiita absuudaa kana. Bakka si iitaye san irratti qat gootee absuudaa kana yoo ka hiitu taate dawaasaniiti jechuun. Dawaa nama qaamni iitaheetii jechuu. Baarakallaahu fiikum. Isinii galaa waan naasa'u kun si isinii hin galaami? Maa ismu talbaa? Talbaan tawannitti godhan tana bar ta'ila amma timisa wayta gootu wanniin irra buuftu kana akka mismis jedhanii san akkasiiti. Tayyib, isinii galaara na fakkaata. 21 irratti kanas qajeela dhageeffadha. Nama gurri isa duudaa, namni gariin ka gurraan hin dhageenye jiraami. Amma absuudaan ati nama gurraan hin dhageenyeef dawaa jechuu kana beeyta. Ammati bar waan akkamitti namni atillee irraa fayyadamuu dandeettu haala laaftuun si himutti jiran, shilingii takka osoo ati hin kafalin, osoo ati waan takka hin kafalin, lillaahi jechuu, rabbiif jennee. Amma biyya keenya keessatti qorsaa bashaa jedhanii namni akkana ittiin nyaata. Laala, akkana akka ajaa'ibaa kanatti eessaa Jimmaa dhaqee Baalee dhufa, ka Baalee achii ka'ee laal Harargee dhaqa. Ebeluun tokko qorsa dawaa habashaa beekaa miti, maalii beekaa miti. Namtichi yookaan waan qajeelatti waan sanirraa iyyuu hin beeku. Homa garaagaraa biyya keenya keessa maal ture, heddummina warri qorsa habashaa, qorsa aadaa dalagu kun qorsa si haqqisiisu sitti kenniti. Akka laal garaa kana keessatti waa sin hafnetti. Qorsi jarri sitti kennitu guutuun kama haqqee fi baasaan si fixu. Wallahi wallahi. Xiqqishu nyaannaan qaata haqqiftee garaa kana keessatti waa sin hafan. Gaafa kaani maali inni akkanatti akkana nyaadhu siin jedha, ati nyaattee gaafa qorsi suni guyyaa 3 4 haqqee fi baasaan lafarra si oofe, a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Abboo, ittiin fayyadamu du'uu naa wayyattee achitti ofirraa gattee biraa deemte. Sii galee? Kanaaf habbatu sawdaan nama gurraan hin dhageenyeef dawaadha. Akkamitti dawaa ammootu? Akkamitti dawaa? Namni garii wayita salaam aleekum jetteen, salaam aleekum, salaam aleekum siin jedha. Hin dhaga'u daddafe. Yookaan akkana bira geettee itti iyyitaa jechuudha. Hin dhaga'u si jala. Habbatu sawdaan nama gurraan hin dhageenyeef ka xiqqishu gurraan dabarsuufillee dawaadha. Akkamitti jennaani, in xubika maqluhu bizayti wa quxira biludhuni yuziilu samama jedhan. Isa kana zayitii walitti danfiftee, yoo zayita zayituuniin tahe bareedaadha. Absuudama kana zayitii walitti dabaltee danfiftee jechaadha. Qalii goote danfiftee qiliqilii akka wayita amma kunoo basala wayita wala idaama waxii godha waliin dhaan sun hin jiraa miti. Absuudaa kanaa fi zayita tamataatee haa taatu, zayita zayituunii yoo ta'e bareedaadha, walitti dabaltee waliin dhoytee takkaa ibiddarratti eegasii innillee itti bahaa miiree zayitii sanitti absuudaan kunillee itti baya. Gurra keessa xaph goota. Nama gurraa hin dhageenye san xaph goota gurra keessa. Yuziilu samama jedhan. Nama rakkinna gurraa san namarraa adeemsisaa jedhan. Baarakallahu fi. Sii galaami? Rakkinna gurraa san namarraa adeemsisaa jedhan. Nama gurraan hin dhageenye, nama xiqqishu gurri isa rakkisu isarraa adeemsisaa jedhan. Ka biroollee dawaan hin jira, itti dhufna sanillee inshallah. Akkuma kitaabni deemuun isinii deema sanillee itti dhufa. Kan amma itti fayyadami, namni gurri si dhukkubu, ka xiqqishu gurri kee qajeela sin dhageenye, itti fayyadami ilaalime. Zayitii mahabbatu sawda hin jirti, zayitiin isaatu jecha. Zayitima isaa tana fuudhiitii gurra keessa xap xap godhi ilaalime. In fayyadamuun fayyaduun agartaa achirratti. Wannan jedhu kun dhugaa moo sobaa gaafas sii gala. Zayitii mahabbatu sawdaa tana bultee hin guddiftu, qaxarama akkana buufta wanni keessa, gurra kee keessa. Akka dheedhiin harkaan taane ammootu takkittima keessa buuftee hin dhageenye kaan jedhin. Namni gariin bara makai takkittima gurra keessa xapha akkanatti godheetiniin, abboo, akkuma duraani gurri kiyya uma takkaan dhagawani jedhe. Itti deddeebi'anii fayyadan, waan tokko, dawaa tokko itti deddeebi'anii fayyadaman, itti deddeebi'anii fayyadaman. Takkitti maxab gootee hin dhageenneen jedhin. Warri abbaan kitaaba kana barreesse yaani itti yaadanii tajribaan ittiin beekamtii argatanii hawaasa ittiin fayyadaa turanii jechuudha. Kanaaf ati takkittii xaph gurra keessa gootee, uma takka ni faayidaa irraan agarree jettee eegasii bor akka lafan dhiinne jechuudha. 23ffaa irratti faayidaan inni dawaadha cilaaju xaa'uuni jedhan. Xaa'uun al-casri eele eedis, nama dhibee eedisii qabu. Eedisiin beeytanii miti, dawaan qabuu jedhan. HIV, nama dhibee HIV qabuuf illee dawaadhaa jedhan absuudaan. Absuudaan nama dhibee eedisii qabu yookaan eersii yookaan HIV qabuuf dawaadhaa jedhan. Akkamitti dawaame yoo isinif fakkaatu? Absuudaan akkamitti nama eedisii qabuuf dawaadha? Mee namni beektan akkamitti dawaa ta'a? Absuudaan nama eedisii qabuuf akkamitti dawaa? Hin beekne dhagaa. Akkatti inni dawaa na dhageeffadha. Eedisiin maal nama godha? Yuqallilu almanaa'a, dhiiga seelii adii kana si ajjeesa. Awwala dhibeen eedisii kuni maal si godha? Dhiiga kee ka seelii adii ka silaa dhibee namarraa ittisu kana fixa qaama kee keessa. Absuudaan faallaa sanii ammoo yuqawwi almanaa'a, seelii adii kana jabeessa. Humna kennaaf, akka inni dhibee san ofirraa dhooggu godha. Gaafa akka inni dhibee san ofirraa dhooggu godhe, dhibee saniif dawaa tahaa jechuudha. Isinii galee? Dhibee saniif dawaa tahaa, dawaa eedisiitii jechuudha absuudaan. Baarakallahu fiikum. Akkasuma 24ffaa irratti absuudaan maaliif dawaadhaa jennaaniin, cilaajul hayyaati jedhan. Ay duudul baxni, nama garaa isaa keessa raammoon garagaraa jirtu. Garaa isaa keessa raammoon garagaraa jirtu. Raammoo garaa keessa nama jirtu mee afaan Oromootti maal jedhaniin? Nama garaa kana keessa raammoon garagaraa jirtu jecha. Akkam godhan? Absuudama kana fuudhaniitiniin maa alhanzala, hancootee, bishaan hancooteetiin walitti dabalanii, absuudaa fuutee bishaan hancootee keessaa, hancootee jechaan ta'ila badhematti baati, bakkuma agartetti baati, biyya keenyatti badhetti baati, namni illee ittiin fayyadamu. Hancooteen dhiigallee akkaan dhaabdi, sanillee yeroo biraa isinii hima. Badhematti baati jecha. Hancootee beeytanii? Mee bara wanni beeytanii isiniin jedhu maaliif afaan kanatu wallaba? Amma afaan jihaa Arsiitii fi jihaa Wallaggaa fi Harargee tokkoo miti. Hanzalaa jedhamti, afaan Arabiitiin hanzalaa jedhamti. Isinii galee? Afaan Oromootti hancootee jedhamti. Kan beekuun bishaan hancootee saniitiin walitti dabalaniitiniin handhuuruma kanarra dibatta. Garaa gubbarra handhuuruma kana yoo ka dibattu taate, Abdul Fattaa maal jette? Wasfaa, dhibee wasfaatiiti jechuu ilaalan akka jette kana, dhibee wasfaatiiti. Absuudaa kana fuutee bishaan hancooteetiin walitti dabaltee garaa gubbarra yoo ka dibattu taate, dhibee wasfaatiiti. Dhibee wasfaatiiti. Arabee akkas buuqqataa garaa jedhaniin jette, buuqqataa garaa jedhaniin jette. Garaa keessa waan garagaraatu nama argama. Amma fakkeenyaaf duuda fa'aa jettiin haramni afaan keenyatti. Amma wayita heexoo wayita dhugan waan garaa siyaa'utu jira. Raammoon garagaraa, raammoon gariin dheeraa ka akka ammootu bofaa kanatu jira, dheeraa, afaan wanni itti maagaa jedhaniin. Amma afaan Jaarsii kanatti maagaa jedhaniin. Wayita ati qorsa garagaraa dhuydeetiin hin jette, si keessaa baya. Sila garama kiyya keessa jira haga namni jedhu takka jecha maagaa jedhama. Yookaan ammootu raammoon xixiqqoon takka illee hin jirti, ta garaa keessaa nama baatu, minnii jedhaniin. Isii minnii maagaa jedhaniin afaan Oromooti. Isinii galee? Isii tana namni asiin dawaa gadhuun barbaanne, absuudaa kanaa fi hancootee tana walitti dabalee garaa gubbarra yoo ka dibatu taate, isiisan baasaa jedhan. Baarakallahu fiikum. Isinii galee? Raammoo garaa keessaa jechuudha. Xayyib, 25ffa irratti absuudaan shulal hibbii jedhamti. Hiddii miti, laa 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 laa, hiddii miti, hiddii miti, hiddii miti. Hiddiin gargara, hiddii fakkaatti garuu. Hancooteen tuni hiddii fakkaatti malee hiddii miti. Hiddiin macruuf. Hiddii fi hancooteen garagara. Kun olaal Zainaba Ali illee hancooteen maa inni jedhaa jirti, hin beeku hancooteedhaati. Hiddii beeytanii? Mee namni hiddii beeytan? Afaan kunillee nu rakkise, akkam goona sila? Afaan Oromiyaa guutuu osoo beekanii bareeda. Hiddii namni beekume? Hiddii illee hin beeytanii? Sila akkam gooname? Kun leeyli bareedate. Hiddiin tuni loomii fakkaatti, hin nyaatamtu, uffata fa'aan miican. Mee akka isinii galtutti isinii hima. Hiddiin tuni loomii fakkaatti. Loomiin beeytanii mitiire? Loomii fakkaatti garuu hiddiin tuni hin nyaatamtu. Badhematti baati, namni hin facaasu beek. Badhematti baati, akkana xiqqisho ol guddatteetumaan badhetti baati. Khalaas, irraa guuranii faa dur uffataan faa namni miicata. Hancooteen tunillee isima fakkaatti garuu hancooteen tun lafumarratti yaate. Lafumarratti yaatee loomima fakkaatti isiin. Hancooteen tun loomima fakkaatti garuu lafumarra yaati. Akkuma laal amma dabaaqula dheengadda isiniin jedhee san, lafumarra yaati, haguma loomii sani isiin. Haguma loomii sani, guddoo miti. Ani ni beeka, ee ni beeka ani sheekha sah namni beeku hedduu jira, kan beeynes ni jira jechaafi malee. 25ffa irratti absuudaan bilkalli wal asal, daymaa khallii fi absuudaadhaa daymaa walitti dabaltee, khalliin khallima suuqa feete seentee khallii naa kenni jennaan taate dhabdu hin jiru biyya arabaa keessatti. Khalliin khallima ka riyaala 3tu jira, ka riyaala 4tu jira, ka riyaala 20tu jira, ka riyaala 25 illee ni jira jecha. Khalliin khallii absuudaa dayma walitti dabalteetiniin akkam goota? Yubri'u sacfaa jedhan, ay quruuxa ra'asi. Namni mataan isa madaayu, maammadoon mataan kee madaa qabu, laal, mataan kee qulqulluu akkanatti hin tahin, mataan kee madaa qabu yookaan mataa kee kana keessa rakkinni garagaraa jiru, si mammadaayaa yookaan si nyanyaataa waan garagaraa si godhe, absuudaa fuutee, khallii kana fuutee, dayma fuutee dibattaa jechuu, sirraa balleessa. San qofaa laa, namni qaamni isaallee hasaasiyyaa qabu, dubartii haa ta'u dhiira haa ta'u, namni qaamni isaa hasaasiyyaa qabu qaamuma kanas si gugurraacha'ee yookaan si hooyisiisa akkanuma gooti. Laal, amma laal, faaxeen gariin maxbakuma keessa dhaabattee halkanii guyyaa akkanuma gooti, na hooyisiisa qaamni kun jetti, kun asiin gurraacha'ee, kuni maal tahee, hasaasiyyaa qabdaa jedhaniin. Akkam gootaree ati hasaasiyyaa san ofirraa balleessuudhaaf? Absuudaa kana fuutee, khallii fuutee, dayma fuutee walitti dibdeetiniin ammootuu dibattaan hattan kormammaan iyyuu barreessedhan. Kormammaan beeytanii miti? Kormammaa ila foon harka kanneen irratti nama bahu, namni gariin kormammaanii qabanii as fa'atti si bayaa, ila akkana asumaan bakkuma kanaan as fa'a irratti kormammaan harka irratti nama bahu jira. Laal, nama garii asuma irratti dhalootumaan yoonni suni laa kormammaan qabaa jedhanii, afaan Oromootiin kormammaanii jedhanii, maadrii afaan jihaa keessanitti waan jedhamu beekan, jiha Arsii Baalee kanatti kormammuu jedhama. Asirratti wanni garagaraa nama baha, isa saniifillee faayidaa guddaa qabaa jechuudha. Sinii galee? Kormammuu, namni kormammuun harki isaa qabdullee yoo itti dibate, akka amma isiniin jedhe kanatti bareeda. Hasaasiyyaaf ammoo itti fayyadama. Dubartiin qaamni kee yeroo hedduu si hooysisu, ka dhiiraallee akkanuma si shifiniinaheetiniin mataan si hooysisu, si nyanyaatu, maal jedhu, khallii fi absuudaa fi dayma walitti dabaltee itti fayyadamtaa jechuudha. Baarakallaahu fiikum. Xayyib, eeywa, amma laal bira geenne tareef isiniin jedhe. Faaxeen amma yeroo hedduu rifeensi isinirraa cicitu, rifeensi ta shurrubbaan duudatti ciisu jecha, ta shurrubbaan ceeku ciise, laala agartee, faaxeen akkasii suni ta wayta garii yoo arabnummaanuu rifeensa kee kana agarteetiniin jette, maasha Allah, tabaarakallah, wallaahi anti muu habashiyya, ati habashaa miti. Maaliif ree? Mataan nama biyya keenyaa kun akkana dhaabataan beeyti. Laala, arabni illee mataan dubartii keenyaa akkana jiraan beeyti. Dubartima Itoophiyaa tana taatee gariin ta duudatti ciisu jira shurrubbaan, ta arabnu yoo agarte budaan isii nyaatte jecha. Kanaaf namni rifeensi isaas irraa ciccitu, dubartiin, Abu Abdurrahmaan kormammaa maal jedhee maree afaan Oromootiin? Ani kormammaanumaan beeka. Ila foon garii ka harkarratti nama bahu jira, harkarratti ila asumatti nama garii asitti faa baha, nama garii morma keessatti illee bakka inni bahu jira. Ila qal'ateetuma wanni xiqqoo wayii namatti bahu, foonuma taatee akkana asiixee baatu takka jira, saniin kormammaanii jedhaniin. Dubartii shurrubbaan duydatti ciisee jecha maal jedhan ree amma? Taqxiyatu shacri biramaadihi maca almaa'i jedhan. Rifeensa kee kana yoo itti maratte, yoo haguuggatte, daaraa absuudaatii fi bishaanii walitti laayixee yoo ka rifeensa kee kana ka dibattu taate, dubartiin shurrubbaa qabdu, yamnacu intishaarahu jedhan. Akka laal ammootu inni hin facaane dhooggaa, akka inni akkanatti faaqiraa ta'ee dhaabanne dhooggaa jechuudha. Kana jechuun maan? Hin tokkosaa jechuu bar. Afaan ammaatti yoo ka isinii galu taate, gadi ciibsaa, luuccaa godhaa, hin tokkosaa jechuu rifeensa. Ila amma isinii galtee? Laala amma, ila dubbiin tun, laala amma isinii galtee? Hubattanii amma dubbii tan? Rifeensa gadi ciibsaa jecha intishaara dhooggachuun maali? Rifeensi kuun achi garagalee, kuun as garagalee, maalii ka jedhe kana tartiibatti deebisaa jechuu. Rifeensa tartiibatti sii deebisaa. Maal jedha ammas? Wayamnacu tasaaquxahu, akka rifeensi sirraan ciccirrellee dhoogga. Absuudaa kana gubdeetumaan. Daaraa isaa kana jechu. Daaraa isaa. Daaraa biyya keenya faatti kunoo muka isaa fa'aatu jiraa miti refeetu mukuma isaa sanuu gubde muka qaba kunoo reewanni muka xixiqqaa tokko qaba ka quba namaa kanarra jiru xiqqishum absuudaa hin beeytanii. Fuutee gubdee bishaanii walitti dabaltee matatti hidhatta. Akkuma dhadhaa kanatti matatti hidhatta. Yoo matatti hidhattee rifeensa sanillee sii luuccessee akka ammootuu rifeensi sirraan ciccinnellee dhoggaa jechuudha. Amma dhugaa dubbachuudhaaf dubartoota teenna faaxee wanni fixaa jiru hedduu dawaa rifeensaati. Rifeensa. Tuun zayital hashiish jetti rifeensa sii dheeressa jedhaniini kuni rifeensa akkana godha jedhaniini maraa ima bitti. Maraa ima bitti itti fayyadamti. Kasaaraan ka fixe jechuudha. Martuu wayituma san wanni jedhee irraa finnaan dhumannaaniin rifeensi bakkuma duriitti deebi'e. Kanaaf mee kanallee carraa bilaashaan sitti himamaa jiru kana ka mallaqa takka shilingii takka osoo hin kafalin sitti himaa jirru kanallee itti fayyadamii laal. Absuudaa kana fuutee bishaanii walitti dabaltee ka gubame daaraa isaa jechuudha. Rifeensatti hidhadhuutii laalime akka rifeensi sirraa hin cinneef dawaadhaa jechuudha. Kuni dubartii rifeensa qabduuf ta shurrubbaan duudatti ciiseef jechuudha. Mee warri shurrubbaan duudatti ciisu mee laayikii godhame. Warri shurrubbaan duudatti ciisu. Ka shurrubbaan morma ciisu jira maashaallah tabaarakallah. Ka shurrubbaan gurratti ciisu jira. Ka shurrubbaan ceeku ciisu jira. Ka shurrubbaan duuda ciisu jennaan akira laalama. Sii galee? Faaxee shurrubbaan duudatti ciisuu fi ta ceekutti ciisu garagara. Ta ceeku ciisu amma heddumminaan hin heddummaatti. Kasiira. Ta shurrubbaan ceekuu kanarratti ciisu hedduudha. Dubartii hedduu amma biyya keenyatti rifeensi isii haguma ceekuu kana. Dhugamaa miireen sobe? Haguma ceekuu kana numartuu obboleeyyan qabna hin agarra waan taateef hedduu ceekuma kanniin irratti dhaabata. Duudatti ka ciisuun takkatti. Qallamaa tajidu. Tammootu as ji'a mormaa kanatti ciisu 100%. Lakkoo isan qabdu jecha. Isinii galee laalama waan.